Tole, akkam jirtu kabajamoo maatiiwwan Daanitek. Chaanaalii kana warreen hin beekne, chaanaaliin kuni chaanaalii Daanitek jedhamudha. Dhimmoota teekinooloojii wajjin wal qabatanii viidiyoo garaagaraa hojjedhee isiniif gadhiisaa ture. Ammas immoo viidiyoo har'aatiin immoo viidiyoo gaariidha jedhu kan yaade kan namoonni baay'een barbaadan isiniif qabadheetan jira. Viidiyoon kunis maal ilaallata yoo jettaniif immoo har'a viidiyoo isiniif qabadhee dhufe kuni akkamittiin warri wifi fayyadamtan wifi password keessanii akkamittiin akkasiin jijjiirtanii kana malees immoo admin password keessanii akkamittiin akkasiin jijjiirtanii har'a isiniif qabadheedha jechuudha. Egaa viidiyoo kana gaafa jalqabdan like gochuudhaan naaf jalqabaa. Yoo viidiyoo kana jaallattan immoo akkasuma share godhaa. Chaanaalii kanaaf immoo yoo haaraa taatan immoo subscribe gochuu hin dagatinaa. Amma xumura viidiyoo kanaatti immoo na waliin turaa. Galatoomaa. Tole egaa akkuma silaa isiniif ibsuuf yaalee akkamittiin akka passwordii wifi keessanii jijjiirtan isinitti agarsiisa. Egaa jalqaba irratti kan nun goonu browserii barbaaddan banattu. Browserii erga banattanii amman EG fayyadamaa gadhiin ta'eef EG banadheera Microsoft EG banadheeni akkuma gararraa kan argaa jirtanii kanan itti gasha jechuudha. 192 168 tuqaa tokko jenneen gasha jechuudha. Achi Enter jedha jechuudha. Enter jedheen achi gararraa kana linkii kan argaartu sattan bu'aa jechuudha. Sanaan booda erga kana jedheenaa fidee booddee immoo admin login kan jedhu jira jechuudha. Admin login ittiin bu'aa. Kan koo amma linkii gatitee fi adminii ture. Password isaa garuu jijjiiree kan jira. Password isaan itti guuttadha jechuudha. Erga itti guuttadheeti akkasiin banaa. Erga kana gooneeti amma password keenya jijjiiruudhaaf karaa kana akka argaa jirtanii wireless setup jira. Wireless setup itti erga bu'ee booddee as keessaan immoo wireless security kan jedhutan bu'aa jechuudha. Tole ergasiiti erga kana fidee booddee iddoo isin password keessan itti jijjiirtanii iddoo kanadha jechuudha. Egaa kanaafuu iddoo kanarratti ammanii warra saduraa kanarraa balleessaa. Erga irraa balleesseeti password koo isa haaraa itti gochuu barbaadeen itti godha jechuudha. Okay. Egaa ergan password koo ni haaraan akka kanaaf ta'uu barbaada. Kanaaf ergan kana jedhee booddee immoo maalin jedha apply jedha jechuudha. Apply jedha. Ergasii gadi ilaala kaa'ee erga jedhee booddee immoo ofuma isaatii naaf ni xumura jechuudha. Password koo sasumaanii naaf geeddarama. Okay, ni gidu jechuudha amma xumuraatti. Argitu kajallaa kanaati amma geeddarameera jechuudha. Asiiti disconnect ta'eera jechuudha connection koo irraani. Amma geeddaramuu isaa kanaan barra cheekii gochuudhaaf immoo gajallaa kanatti erga buunee booddee milkita connection keenyaatti maqaan wifi koo kana gatee fi forget gochuun qaba jechuudha. Forget jedha. Sanaan booda immoo connect jedha jechuudha. Achi passwordicha isaa itti goone silaatti gashinaa jechuudha. Ergan godhee booddee yes jedheen gashadhaa jechuudha. Sanaan booda argitu akkuma argaa jirtanii password koo naaf jijjiirameeti jira jechuudha. Egaa kana immoo waan barbaadan bantanii cheekii gochuu ni dandeessu. Akka connection keenya dhufe kanaan baruu ni dandeenya jechuudha. Akka argaa jirtan amma YouTube koo naaf banaa jira. Okay, karaa salphaatii password wifi keessanii akkasiin jijjiirtu. Admin password keessan jijjiiruuf immoo duuba deebineetu iddoo kanaati iddoo admin login kanarraati achi deebinee okay amma admin password koo inni dura amma fakkeenyaaf kanadha. Okay, login jedhee ergan galee booddee amma admin password samman ittiin galu kanani geeddaradhaa jechuudha. Isa geeddaruuf immoo maintenance kan jedhu keessan seenaa jechuudha. Maintenance keessa ergan seenee booddee immoo bukkee kana akka argaartan password kan jedhu jira. Password ittan bu'aa jechuudha.
ergan paaswordiitti bu'eeti immoo kana keessaati immoo gadi siqeen maalan jedha gajallaa kanaati select kan jedhu username jira, privilege jira, id name jira. Kana keessaati admin kan jedhu filadhaa jechuudha. Admin kanatti select godhadhaa jechuudha. Achi iddoo kanatti maqaa paaswordii keessan isa duraa gashitu jechuudha. Inni gaa paaswordiin kun duraa okay guuttadheera. Then paaswordii keenya isa haaraa itti gashinaa jechuudha. Okay. Maal jedhu okay. Okay, as jedheera. Okay, erganii paaswordii koo akkas godhee sirreeffadhee booddee dhuma irratti maalan jedha jechuudha modify jedha jechuudha. Then akka peejii kanatti na deebisaa jechuudha. Kanaafuu duuban deebi'aa jechuudha. Duuban deebi'aa amma admin peejiitti jechuudha. Achi amma paasword tolega erga paaswordii keenya admin paaswordii keenya jijjiirranii booddee immoo cheekii goona jechuudha. Paaswordii koonni dura amma daanii ture amma login jedheeti fail jedha jechuudha. Username or password error jedha jechuudha akkuma argaa jirtan. Garuu gaafan paaswordii koo admin paaswordii koo sirrii gaafan itti gashu immoo directly gara peejii isaatti paaswordii keenya jijjiirru wifi rootarii keenya sirreeffannutti nageessaa jechuudha. Kanaaf iyyuu isa kana leave godheetanii paaswordii koo sirriin gashaa jechuudha. Just gaafan gashu akkuma argaa jirtanii naaf fudhateera jechuudha. Admin paaswordiin koo jijjiirameera. Paaswordiin wifi koo jijjiirameera jechuudha. Egaa viidiyoon har'a isiniif qabadhee dhufe kana fakkaata. Amma xumura viidiyoo kanaatti waan waliin turtanii fi guddaa galatooma. Viidiyoo kan biraan amma walii arginutti nagaan naaf tura.